Ashamaa harka fuudhee kabajamoota hordoftoota daawwattoota koo nagaan koo kabajaa fi jaalala bakkuma isin jirtanitti isin bira naaf haa ga'u. Nagaan fayyaan jaalallii fi gammachuun bakkaa fi mana qe'ee isin jirtan hundatti isin waliin haa jiraatu. Isin biraa hin dhabamin isiniin jechuun jaaladha. Egaan kabajamoota hordoftoota daawwattoota koo warreen maatii naaf taatanii na waliin jirtan galanni keessan guddaadha. Warreen haaraanis kottaa maatii waliif haa taanuu isiniin jechuun ergaa kooti. Kabajamoo fi jaallatamoo hordoftoota koo guyyaa har'aa kanas viidiyoo haarayaan olitti deebinee jirra. Egaan guyyaa har'aa kana wanti nuti wajjin ilaallu addunyaa jaalalaa kan jedhudha. Guyyaa har'aa kana addunyaa jaalalaa waliin daawwanna. Addunyaa jaalalaa keessa waa hedduutu jira. Nutis guyyaa har'aa kana addunyaa jaalalaa keessa waa hedduu hubachuu fi arguutii ni dandeenya jechuudha. Egaan dhalli namaa tokko yookaan namni tokko gaafa waa dabarsee namaan biraaf qoodu, gaafa waa dabarsee namaan biraatti himu, wanta argee, wanta dhagee, wanta dubbisee fi wanta nama biroo irraa hubate tokko yookaan immoo addunyaa jireenya isaa keessatti wanta beeku tokko irraa dabarsee namaan biraaf qooda jechuudha. Egaan anis guyyaa har'aa kana addunyaa jaalalaa keessatti wantan argee, wantan hubadhee fi wantan taajjabee isin biraan gahuuf jira. Isinis qophii kiyya kana akka daawwattan affeerramtanii jirtu. Addunyaa jaalalaa keessa kan jiru jaalala qofaa miti. Addunyaa jaalalaa keessa bu'aa bayii rakkoo hedduutu jira. Addunyaa jaalalaa keessatti kan argannu jaalala qofa miti jechuudha. Namni tokko wal jaalatee yookaan jaalalleewwan milkaa'anii jaalalli isaanii haga dhumaatti akka jiraatuuf yookaan jaalala sissinni hin qabne akka wal jaalatanii fi jireenya addunyaa jaalalaa isaanii keessatti bu'aa bayii hedduu dabarsu yookaan muudannoo hedduu muudamaa addunyaa jaalalaa isaanii keessa waliin jiraatu jechuudha. Egaan guyyaa har'aa kana kanuma waliin kan ilaallu ta'a. Addunyaa jaalalaa keessatti jaalalti wantoota hedduu irratti kan xiyyeeffatuu fi namoota hunda birattuu jaalalli bifa garagaraatiin kan ilaalamudha yookaan ilaalcha namoota irratti xiyyeeffachuudhaan jaalalli namoota hunda birattuu garaagarummaa qaba jechuudha gama biraatiin. Sababiin isaatis namni tokko yaadni fi ilaalchi isaa garagara akkuma jennu sana jaalala irrattis haalli inni ittiin jaalala hubatu yookaan haalli itti inni jaalala namaaf qoodu garaagarummaa qaba jechuudha. Egaa namni tokko jaalala yeroo jalqabu maal irratti xiyyeeffatee jaalala jalqaba yoo jenne fakkeenyaa fi namaaf nama biratti garaagarummaa qaba kan jennes kanumaa fi namni tokko gaafa jalqaba jaalala waliin jalqabu namummaa ofii yookaan nama ta'uu namaa qofaa irratti xiyyeeffatee jaalala jalqaba yoo ta'e jaalalli kun jaalala akkamiiti? Jaalalli kun jaalala sirrii fi jaalala dhugaa isa jedhamu sanaadha jechuudha. Haa ta'u malee garuu addunyaa jaalalaa keessatti dhiirri fi dubartiin tokko yeroo jaalala waliin jalqabanii wantoota yookaan sababoota garagaraa irratti xiyyeeffachuudhaan yookaan waan ta'e tokko bu'uura godhatanii wal jaalatan yoo ta'e jaalalli akkasii sun sababuma wayiitiin diigamuu fi baduu danda'a jechuudha. Kanaafiyyuu addunyaa jaalalaa keessatti namni tokko jaalala sirrii fi jaalala dhugaa wal jaalata kan jedhamu nama ta'uu isaa fi yookaan nama ta'uu ishee irratti qofa yookaan xiyyeeffatamee waliin jaalala eegalan ta'e jaalalli kun dhumni isaa miidhaguu fi akkasumallee umurii dheeraa jiraachuu kan danda'udha jechuudha. Fakkeenyaaf jaarraa amma keessa jirru kana keessatti namoonni jaalala karaa hedduudhaan jalqabu. Fakkeenyaaf namni ilaalchii fi yaadni isaa garagara akkuma jenne namni tokko yeroo jaalala jalqabu waa hedduu irratti bu'uureffata. Fakkeenyaaf maallaqa irratti xiyyeeffachuu danda'a.
wantoota akkasii irratti yoo xiyyeeffata ta'ee jaalalli kun dhumni isaallee hin bareedu, umurii dheeraaree hin qabu jechuudha. Fakkeenyaaf namni tokko dhiirri tokko yoo ka'u durbii tokko jaalala yeroo waliin jalqaban maallaqa irratti kan xiyyeeffatan yoo ta'e yoo ka'u qabeenya irratti kan xiyyeeffatan yoo ta'e jaalalli kun baduu fi barbadaa'uusaa gaafii yoo ka'u shakkii hin qabu jechuudha. Sababbiin isaatis jaalalli qabeenya irratti yoo ka'u waa irratti bu'uureffatee jalqabame sababuma saniin yoo ka'u bu'uuruma saniin baduu danda'a jechuudha. Jaalalatu qabeenya fida malee qabeenyi tasuma jaalala fiduu hin danda'u jechuudha. Yoo jaalalli jiraate namni tokko hiyyeessa yoo ta'e yoo ka'u har'a dhabaa yoo ta'e jaalala qaba yoo ta'e jaalala dhugaa waliif qaba yoo ta'e qabeenyi dhufuu ni danda'a jechuudha. Haa ta'u malee qabeenya irratti bu'uureffattee jaalala jalqabda yoo ta'e garuu jaalalli sun qabeenyuma sanaa waliin gaafa qabeenyi sun dhumuu danda'a jechuudha. Addunyaa jaalalaa keessattis wantoota kanneen kanatu jaalala akka hin milkoofne fi akka jaalalleewwan lamaan yoo ka'u dhiirri fi dubarri tokko yeroo wal jaalatan jaalalli isaanii umurii dheeraa akka hin qabaanne kan taasisus sababuma kanaadha jechuudha. Kanaafiyyuu addunyaa jaalalaa keessa waa hedduutu jira. Wanni addunyaa jaalalaa keessa jiru haasa'amee dubbatamee barreeffamee hin dhumu jechuudha. Kanaafiyyuu addunyaa jaalalaa keessatti namni tokko yeroo jaalala jalqabu sababa wayii irratti bu'uureffachuu yoo ka'u sababa wayii irratti xiyyeeffachuuti hin qabu jechuudha. Namni tokko nama ta'uu isaa qofaaf jaalatamuu qaba. Nama ta'uu isaa qofaafis nama jaalachuu qaba. Waa irratti yoo ka'u qabeenya irratti bu'uureffatamee jaalalli jalqabamu jaalala sirrii hin taane fi umurii isaallee gabaabaa ta'edha jechuudha. Kanaafuu kabajamoota hordoftoota daawwattoota koo guyyaa har'aa kana addunyaa jaalalaa keessatti jaalalli karaa sirrii jalqabamuu fi akkasumallee jaalalli umurii dheeraa qabu isa kami kan jedhu as keessatti hubachuutii dandeenya jechuudha. Anis addunyaa jaalalaa keessa isuma kanan hubadhe. Kanaafuu jaalalli waa irratti bu'uureffatee yoo ka'u sababa wayiitiin jalqabame sababuma wayiitiin deeggamuu fi dhumuu akka danda'u nu hubachiisa jechuudha. Egaan qophiin yoo ka'u oduun guyyaa har'aatiif qabadhee isiniif dhihaadhe asumarratti kan xumuramu ta'a jechuudha. Oduu fi qophii biraatiin hanga walitti deemnutti nagaan naaf turaa isiniin jechuun jaaladha. Kabajaa fi jaalala guddoo isiniif qaba. Kabajamoota hordoftoota daawwattoota koo nageenyi fi jaalalli bakka jirtan hundatti isin waliin haa ta'u isiniin jechuun hawwii koo yeroo hundaati nagaatti.